السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرت نبلي ونقا قبدو جرتو فيا كيسني أرى اللي فيديو هارا قبل ديسني دفي جرا بيبي ديك أرى في سير في أغاني نتن كاني دفي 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 وورابي أسي في قوفي أرى واي كوبا كانا قبل ديسني في دي فيديو نسمون أرى تقدي دي ديسو بربادو يرهدو نساني فيديو دبرتي ألفا هذا دائما تكا وانا كانا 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 فيدو وان اتفيد ما جروان تايفوان نفيد را سي غرغارة دهم صاف مالتو لافسا أكا مو دهم سي سي سين تينك نف مالتو سي غرغارة كجر وان تدد دا وان تكسي ورابا سمونا تفيديو كسا كسي غدي دي سي تشورا وان تري هو تن اتفيد ما كي سبهي تري وان تأي في سيني في اللي سيني قود ان شاء الله كي ستو هذا دائما نيفا تاتي جنان كي غدي بباتي دي ديمو قبدا ijoollee namatti dhiifatan hin qabani biyyaalaa kan akkuma argitan kana abbaan hojii fiigaa haadha achi fiidii gara namitti dhiifatan hin jiru ijoollee manuma keessatti ati marsitee bira taa'uudha kana wayita bara faafaan mallee bara dogarri gadi bahan hin jiru deddeemsi immoo yeroo akkasii san sirritti waan nama barbaachisuu fi kubbaa kana manaa qabaattee jennaan wanta irraa yaaddoftu iyyuu hin jirtu deemuudhaaf sin barbaachisu faayidaa ati dayiqaa 20-30 ala deemtee dhuftee hojjattuu fi kana dayiqaa 5-10 irratti hojjatte kanatu irra harka 100 caalaa ani lamaanuu waan argee fi kana osoo hin fayyadaminis argee kaanis fayyadamee argee lammaffaa ammallee wanti ani jaalladhee fi ilmoo karaa malee dhuftu yeroo dahuudhaaf ta'ani ilmoo karaa dogongoraa dhuftu yeroo garii ilmoon yeroo ciniinsii dhalatuuf taatu gara karaa garaagaraatiin dhufti tokko yookaan mataa ol deebitee akkan barbaadamnetti miila gad deebitee dhufti yookaan immoo akkana cinaatti akkan baanetti ciifti ilmoon yeroo silaa dhalachuudhaaf jettu yookaan immoo fuula ka sittas deebuu duuda ka sittas deebuu qabdu achi sitti deebitee fuula gara hin taane deebiti yeroo akkasii san ammoo akka malee nama dhiba hoo biyya jiraatanii jedhan hawwalii gugurdoo kan nama sukkuumtu garaa kana nama dhidhiibde ilmoo sirreessitu jira biyya kan ammoo wanta akkasii hin jiru wanta akkasii yoo nama qunnamee jedhe warri kuni gaafii biraa hin qabu qalmaaf nama qopheessuu malee ooperashinii nama seensisuu malee waa sirreessee ilmoo deebisaa maaltu wanni akkas jedhamu hin jiru. Anammoo as dura wanta wanni akkasii sun naqunnamee fi ilmoo akkasittillee mataa ol deebitee maal jettee osoo hin taane gadi dhalachuudhaaf yeroo jettu fuula kara silaana deebitee fuula sirriidhaan gadi deebitu dhiiftee kara biraatiin fuulas deebitee gadi bahuudhaaf akka malee na cinqite akka malee itti rakkadhe. ka operationiidhaaf qophaa'ee rabbiin kiyya alhamdulillah na gargaaree na hiike sanarraa ka ka'e akka wanti sun nan qunnamne maaltu na gargaara maaltu na fayyada jedheeti barbaadeeti boolii kanarra ka gahee itti fayyadamee maashaallah wallahi faayidaa kanarraa argadhe ciniinsuun iyyuu sa'aatii lamanatti hin turre eega boolii kana fayyadamuu ture duraan ammoo ani uumamatti ciniinsuun kiyya hoogat xiqqaate nama namarra turullee miti garuu sa'aatii 5 sa'aatii 8 irra tutture ijoollee kiyya ka dudduraanii. Daa'ima amma dhihoo da'e kana ammoo sa'aatii 2 iyyuu natti hin turre. Faayidaa maalii akka malee irraa argadhe sa'aatii 2 iyyuu natti hin turre. Akka ajaa'ibaan na gargaare wallaahi. Ilmoo karaa malee dhuftuu akka malee dhalattu hedduu nama gargaara. San tokkoffaa irraa jaaladhe lammaffaallee ciniinsuu akka malee nama laaffisa. Ciniinsuu ammoo kana maa laaffisu rabbiin nama haa laaffisu dubartii da'umsaaf qophoofte hundarraa haa laaffisu iizii miti. Akkasumatti iyyuu garuu ilmi namaa sababa ofitti ta'uu qaba akka malee ciniinsuu namaa laaffisa kubbaa kana fayyadamtee jennaan ciniinsuu akka malee namaa laaffisa because of ilmi exercise hedduu itti gootaa ilmoo karaa sirrii akkasiin sirrooftee teettu taasifta waa hedduu qaami kan kee akka banamee qophaahu taasifta ciniinsuun dhufee jennaan yoo rabbiin namaa laaffise haaluma salphaadhaan dahuu danda'aniin akka malee namaa laaffi kubbaa kana fayyadamtanii jennaan waan itti fayyadamee argeeffanii. Sadaffaa ammas wanta narraa jaalladhe dugda akka malee nama gargaara duyda nama dhukkubuu fi yeroo ilmoon guddachaa dhuftutti duydi akka malee nama dhukkuba ilmoon gadi nama dhiibdii ulfaataa dhufti miizanni isii gadi nama mazanaa dhufa waan ta'eef akka malee duyda kana ta'ee tafa kana saaba kana ta'ee bakka saabaa kana akka malee gadi nama mazanti haga deemuudhaaf nama dhibu lafaa teettee ol ka'uudhaaf nama dhibu takka nama geessiti rabbi nama haalaafiso. So kana yoo kubbaa kana qabaattee itti fayyadamtee jette akka malee nama gargaara kubbaan kunin irratti eksersaayisii dalaganii dugdeem namarraa xiqqaata dhukkubbiin duwidaa sun namarraa laaffisa. Duyda dhukkubbii nama gargaara dahumsa ilmoo irratti ciniinsutti akka malee nama gargaara akka ilmoon karaa hin taane hin dhufne jechuun
taa'umsa ilmoo sirreessuudhaaf nama gargaara, waa hedduu nama gargaara. Akkamitti akka itti fayyadame sinna agarsiisa inshaallah. Hoo jaallattan ammoo obboleewwan keessanii kan yeroo ammaa kanatti ulfaa ka ilmoo garaa qabu yoo beektan nama tokko illee ta'utti haa fayyadamu. Akka malee gargaara, gargaarsa ajaa'ibaati. Ergaa fi isin waan namni yoo ergitanii fi sheerii irraa gootan sawaaba irraa argattanii anillee ka sababa saniin irraa laaltee itti fayyadamte illee sawaaba arganna wajjin dalayna. Rabbi irraa argattanii obboleewwan keessaniif illee sheer godhaa siniin jedha. Isin maraa isin fayyada. Yoo amma ilmoo garaan qabaanne illee fuulduraaf inshaallah. Yoo amma barattaniittanitti qophooftanii akkaataa itti fayyadamee fi haala kamiin eksersaayisii akka irratti godhu sinna agarsiisa inshaallah. Gara viidiyoo jalqaba irratti kubbaan kana fakkaata kinoo akkana jira. Akkaataa dheerina keessaniitti ilaaltanii bitattan natti fakkaata. Kun amma kanama jiddu galeessaati. Saantimeetira isaa yaada dhuwallaa meeqa akka ta'e ilaalee komantii irratti isiniif barreessa. Kanama xiqqoo gabaabaa illee ni jira, kanama dheeraa illee ni jira. Kun kanama jiddu galeessaati. Kubbaan akkana jira. Haala itti fayyadamtanii isin agarsiisa. Kinoo yeroo irra teettan akkanatti istireetii ta'uu qaba miilli keessan, garaa keessan akkana jechuun qabdanii akkanallee isin gochuun qabu. Akkana miilli keessan istireetii ta'uu qaba. Akkanatti istireetii gootanii jettan irra teettaniitti lafee kanaaf kana kasin ispoortii hojjechiisuu qabdan akka malee. Inoo ka ilmeen keessa seentee mataa yeroo ji'a torba taree jedhu ilmeen mataa gadi deebite. Yeroo gadi deebitutti lafee kana lamaan ka isin seentee keessa teettu. Akka isin lafee lamaan kana keessa seentee jechuun nas keessatti rakkattee nama hin dhibnee fi lafee kana lamaan jidduudha ka ispoortii hojjechiisuu qabani. Irra teetteeti asii achi lafee kana kan gootee sochoofta. Kan gootee jechuun. Kan gootee. Haala kanaan daqiiqaa shanaan takka cinaa kanatti yoo goote ammas deebitee cinaa kaanitti akkan zorsita. Naman dhibu namas hin dadhabsiisu. Deddeemtee of dadhabsiiftee dhuftuurra haala kanaan akkanatti irra hojjatte kanatti iizii ta'a namaaf laafa. Kanatu namas hin dadhabsiisu. Ispoortiillee kanaturra namaaf gargaara. Lafee kan hojjachiifta waan ta'eef. Yeroo deemtu qaama kan kee deemsiftaa garuu kana yoo teettu lafee kana qajeelatti hojjachiifta. Akkan gootaa. Ammas ammoo akkasumatti irra teettee ammas lafema kana kaatiin hojjachiiftu duratti duubatti duratti duubatti hojjattu lafeen kun hin sosocho'a. Ispoortii dalagaa hin sosocho'a. Akka bakki bal'attee fi ilmoon akka barbaaddetti istireetii taatee garaa keessa gadi teettu gargaara. Hoo ammoo ati calliftee guyyaa kana hunda caccabtee taa'aa oolte gadi waan nama mazantuu fi lafee keessa gadi nama seenti. Amma kam gootaa irra teetteeti duratti duubatti duubatti duratti duubatti kan goote hojjatta. Isinin mul'ata jedhee yaada. Akkas goota. Ammas cinaatti as kan akkan akkan miila kan kee akkan taga dandeette tokko adda baafteeti. Asuma lamaan ka sirritti hojjachiisuu qaban. Bakki guddaan ilmoo qabatee deemu kana lamaan. Haala kanaan akkana irratti hojjetta. Keessattuu akkam fa'aa gochuun akka malee bareedaadha. Kanuma irra deddeebitanii galgala ganama yeroo isinitti tole hojii keessan hojjettanii geeftanii kanarra taa'aa kan hojjechaa tiivii keessan laalaa silkii keessan gorogoraa itti fayyadamtanii. Akka malee ciniinsuuf nama gargaara. Wallaa ciniinsuuf of qopheessaa fa'aa jiraattanii jennaan itti fayyadama siniin jedha. Dhugaa siniin jedha. Birzi bool jettanii yoo sirchii gootan Amazon irratti hin argattanii yookaan ammoo bakka ispoortii itti dalagan bakka fitnessii meeshaa ispoortii itti dalagan yoo deemtanillee hin argattanii jira. Bakka akkasii kan gootanii akkasitti itti fayyadamtanii siniin jedha. Yoo barbaaddan ammoo kan gootaniiti. Duratti duubatti duratti
akkanatti viidiyoo of waraabaallee gadi dhiisuun jaalladhu. Isinuma barsiisuufis hin agarsiisuuf dirqame. Ups, ammas waan dagadhe keessaa tokko irra teettanii akkanatti kennu baawonsii gochuu dandeettan akkanatti. Haala kanaan akkanatti irratti hojjechaa oltanii akka malee qaama namaaf laaffisaa, akka lafeen kun wal gadhiisu namaa godha, akka ilmoon iziidhan yeroo atin ciniinsuun si dhufte sarraa gadi baatu si godha. Rabbumaan nama gargaara. Garuu ilmi namaa sababa ofitti ta'uu qaba. Natti tolee iyyuu ani na yaadachiise yeroo olfaa akkan akkana jechaa oola. Guyyaa hunda kanumarra taa'ee asumaa achi asumaa achi asumaa achi jechaa oola na yaadachiiftan iyyuu. Akkasii kana fakkaataa yerootti aanu ammoo kan isin fayyada jedhu qabadhee isin dhufa. Inshaallaa isinillee yoo yaada qabaattan komantii jalatti naa barreessa. Ammoo obboleewwan keessanii sheer godhu hin irraanfatina. Nama ulfa ta'e kan argitan hunda keessanii dubartii hundaaf iyyuu sheer godhaa. Lamaa dubartiin fagoo jirti yoo ammoo ulfan ta'in illee boodarra hima taate haadha manaa taatee jennaan ta'uun isin ooluu. Rabbiin nama ilma qabu barbaadu hundaaf iyyuu haa kennu ka kenneef illee rabbiin nagaan haa guddisu. Rabbi nuuf haa guddisu nagaa irratti isiniin jedha. Yerootti aanu viidiyoo haaraa walitti deebina. Hagasiif iyyuu assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.